توفي بر صلاة توفي كجدي إرتي أكاسين دبتو تجيفت إرتي قطيو وديلا هره وديلا نولي لما إرتي أكاسين دبتو لا في أرسيتي أكاسين دبتو قالت في همتك قبتي دمني ندرو تجيتها إرتي جمنا دينم إسلام ما جمنم ما نمد على سيسار كيف جمنم ما نمد على سيسار إسلام ما نمني آري فيه انتوه أن إسلام الرافع جوجرا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم جبان نما نما كم جنان نما آري في توه تجنان أتم آري كيتو فتى وتكلي حق إفتسان وتبيل في الروزة نتبتا بوتني وتروزة جرانجهتن هناك إفتني سكرام وتروزة جرانجهتن جباتني دبرتي تكيسيتن إيه دبرتين إسين تكيسيتن دبرتي جت جنبر حالة ديتي كسي هو سيدت إسي يو إسين جت إسين ديت أجفدا أكا جابسيتن جبا إسين أكا دبرتي جابسيتنت جبا هفا جبا هنكان جبا سنغالي انت اللي تو يتيمة جتني الرت والإجارتني ماتين إسي مسكينة جتني نمر رادبتو إنكبدتني لكن كنت كذا دبلي غرغاري اما قدت برنوت جرا واحد جرا فتيسيتو غتين دبل نانجت قبل وقالمت ارسم ما في نام درت شباسني مالي سينك جبيني وري خلاص سمية ورين دابني ديس دوبرتين كبدو سمية كوي سمية ميودي رامبين كلاس دوبين سبيرا ترتي بروان جار سماني وانا مسيمرو لجي فاتمان تدبولي إيسان ورا دوغان توكو جيرو دوغان أو سوجيراتي نم ربي لا تصلي أما اللي أمانة وني صلاة أولي يو واي صلاة بقديم تجد أركان إسلام قرآن برتة جرت أرسيتي كجدو أركان صلاة برتة جرت إلا لا قوسانا ما كيسان سي بريسو كنا بريسي كايو رفت فولو ديبسي أصلي كيسان لا قوسانا سي بريسي كنا بريسي كومنتي صلاة بجيجا قدي سني يوجد صلاة وني جالنجو جدون كينف جدو ربي وني جرو صلاة نمني صلاة دي سكفري جرا نما كافرا ولينمو بلتي إجارة لينتو فكين ينمو صلاة ما جيجا صلاة وانت كامل جرا أرجع يسني تبغويا وي صلاة نو أما بربا كذا مال تدكشو غابي كما بيتاني بكام مثل صلاة رت هددان كوني إنتان لكوني غاية سامتي هفتو قدوم فوني دائما تكو ريفو توجه بفوتان بارثيثو نسين كبدي سلاچيسو نسين كبدي ملا نسين كبدي نصف في ذا شيء كبا فيتاني فيدا دائما تكو غنا صوم صلان توجه بين فوته إن صلاة كنام قدي تجون نتين غايهوني بي أي كلام أنا وقع كل شيء يسين جتولة متي رجايو يمنين بيتي وقع كل شيء عمري زي وقع كل شيء كوفا متي أكن اللي مروم اللي بر وانا والبيجون غاري متي رجع سلطاني سلطان صلاة أبي صوم صلاة عمري ما كنت نمت وجهه أنا مضبط شو أني نلا شو اللي فين وانته فلت تندبي دائما دائما تينكي أمي شامتين نما كنن أمي في ده كيسكن yoo fudhatu barbaade biyya jiru dhufee bakkaan jirutti dhufee seeraan irraa fudhatu. Okay. Haga siidammoo haga dhufuummoo seeraan wanta isii barbaachisu kumni shanii ji'a lama sadii ni miti guyyaa tokkoon homaan godhuuf waan barbaachisu mataa miilaan haa godhuuf haga guyyaa dhufutti. Ayyee. Dhageetti qaayidar. Ani ilmootiyaa ilta wannoo miti meeshaa miti abbaa argetti hin kennu isatti kennaa hanga ilmootiyaa narraa fudhaa haga bakka barbaade irraa dhufuuf ammoo ilmoo isaa qabuu hin dadhabu ilmootiyaa guddisuu hin dadhabu gizee barbaadetti dhufeetiini narraa haa fudhatu gabaabaadha dubbii sirriiti mirgasiiti ani isatti malee nama biraa hin beeku hin kennu jechuullee mirgasiiti sultaan haga gaafa biyya galutti daa'imattiin si biraa teessu sultaan gaafa dhufe finfinneen sirraa fagaataa akkasitti dhiyaatu adaamaadha magaalaa finfinnee irraa sultaaniin fidee magaalaa adaamaatti atillee magaalaa adaamaa dhufteetiin magaalaa adaamaatti daa'ima sirraa fuudha hangasitti ammoo waan daa'imni barbaadu hunda isii akka amma jetteetti waan daa'imni sun barbaadu hunda akka inni siif godhu kunu nama kuma jahaa irratti nullee jirra waan ta'eef waan barbaadde gaafadhu daa'imaaf waan barbaadde haa godhu gaafa biyya galee
magaalaa Adaamaatti dhufee akka sirraa fuudhu karaa seera qabeessaatiin si goona. Lammaffaa seera daa'imni tokko ittiin guddatu jira biyya kana keessa yoo abbaa fi haati ittiin addaan ba'an yoo daa'imni haadha bira jiraate yeroo abbaan dhaqee laaluu jira yeroo haati dhuftee abbaa bira laaltu jira sanammoo karaa seeraatiin wal qabsiisnee bifa seera qabeessaatiin haalli siif mijaa'ee sa'a barbaaddetti yeroo barbaaddetti daa'ima tantee wajji waltee wajji bultee wajji ooluu dandeessa sanammoo sii mijeessan inshaallah an ammaaf kana fakkaata sulxaayyuu yaada kana fudhate asirratti xumurraa yoo sulxaanii fudhanne immoo yookaan yaada isaa irratti dabaluu danda'a inshaallah. Galatooma khalaas ani amma biyya keessa hin jiru eega isa kenna jette inshaallah gaafa gale haa ta'u ammaaf ammoo masruufa isii duraa waliin haasaa jirra hagana gahaa inni sun hin ga'u yoo jette anaaf isi waliin haasaa khalaas dalaam isinillee salaanni ga'e nu birallee salaamu alaikum. No, anaaf sultaan anaaf isitu waliin haasaa hagana gayaa galaa osoo hin taane awwal kalaam aakhir sharti waan jettu jira maaliif borullee waan qoqqoxaa fi qoqqoosaa hin qabne mee biyyi alama dhufuu dandeettaa ji'a sadii dhufuu wayyee. Akka Haydar jedhe innis Adaamaa dhufee anis Adaamaa dhaqee Adaamatti ittiin kennu. Adaamaa mitini mana keenya inni hin beekaa dhufu mana gabbee balbala karaa irratti fuudhee ittiin kennu. Mana dhufee mana seenaa fudhatu Adaamatti yoo barbaade. Asii Adaamaa fudheessanis hin jiru. Rakkoon qabu dhiisii Sumee kasanii rakkoon qabu barka ilmoo yoo barbaachisaa ta'e ola seenee seeraan laal biyyiti biyya seera qabduu miti barra hunnuutu seeraan jiraata bar atillee seeraan ala hin jiraattu innillee seeraan ala hin jiraatu bar barbaachisaa taanaan seeraan dhufee bakka seerri jirutti qaama seeraatiin dhaggeeffadhu kaa lubbuuti dhaggeeffadhu nagala heedar qoy dhaggeeffadhu sumeeti ilaal sumeeti yaa tata nagalaan jedhin na dhaggeeffadhu tokkoffaa ilmoo isaa erganarraa haa fudhatu jette dhiiga isaati waan ta'eef haqaanillee karaanillee asli anis rakkisu Jeeni sheek wamaa quraanni fi hadiisni qaraatan tokko moo garagara gaafa keessanii allaksuma takkaan bu'ee gaafa durriyyeen immootu wal hiitu iddaan baatii sadi afur akka waggaa nutti deddeebisaa ooltan maal inni garagara amantii garagara qabna. Sannama si gaafate sannama akkasiin jedhe gaafadhu anammoo waan si na gaafadhu ka beeku sii deebisa kan beekne inni nama biraa gaafatta suni akkasi buuse nikaa isiin amma narratti haraama walumaa galatti achi booda eega daa'imtiis gaafa dhala deessullee hin dahaa jirti naan jenna himan hayyee rabbi nagaa naa hiiku jedhe du'aayii godhee fi birri yaala isii barbaachisu erge akkasii asillee gargaaraa jira riisitiin ji'a kana dura gaafa 26 ergeemee jira yoo barbaadu. Ustaaza isin amma allaqtuu kana osoo isiin garaa qabdu jettanii nimi. Ilmoo isiin garaa qabdu gizee namni abbaan manaa tokko haadha manaa xalaaqe ilmoon garaa sun ka'e nuti. Kama kiyya maali ilmoo maraammaree geesse ilmi kiyya. Osoo hayti teessan lama isin hin geenne xalaaquu kana sheeka jinni baatu waan kana walitti araan. Ilmuma waliin bu'e gaafa inni bu'e illee walumaa gadi bu'e. Sheeka gaafannaa sheek Hamza. Waan isaa jedhan kana dhageettanii dalila nu godha. Yoo barbaadan ammallee kun xallaqtu. Afacha. Kenni amma isinii Ustaaz Hamzaadha gaafin kun. Tokkoffaa Ustaaz Hamzaa yeroo baay'ee isinii fi sheekota hedduurraallee akka dhaga'utti ni kenni aareen hin bu'uu jettan taakka. Lammata jaartii takka abbaan manaa gizee gadhiisu haga baatii sadii ayitiin ginatti fakkaata moo baatii wayii turaa yoo gaabbiin fa'aa jiraatanii akkasitti bu'aa jettan. Amma sulxaaniin kenna miirumaan warratti geessee xallaqtu inni biraa deeme ni kenni bu'ee jedhaara aariin. Waan kana shari'aan wal bira qabaa laalaa tokkoffaa intalli tunillee andar ejjidha. Amma nuti akka sabaatti akka obbolmaa dubbanne malee osoo akka seeratti biyya faranjii fa'aa jiraate yakka kun yakka waggaa 20 umrii guutuu hidhamuun mala. As gaddidoo madfar jedhama kun amma maaliif ilmoo waggaa 18 gadi waan isin jaalattan san irraa fudhatanii ilmoo itti dhalchanii ammallee ilmoo wajjin rakkisuun akka seera faranjiitti akka amantiitti deemna nuti amma akka aadaa Oromootii fi akka amantiitti deemna. Ni kenni aariidhaan buusan kun isaayyuu namni waa beeku aariidhaan buusu kun
hitta yaa mee akkaminu laala asli shayti jadda bartine kama manguddummaa لا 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 لك namni aare garmoo fedhutti hikkataanii rabbi lakki ani yeroo sanitti ay asirreessitu fatwaan hin bada waan ta'eef amma wanni tare ani wanni jedheef gizee sanitti irraanii ikli turee haatas gabbooftu jedhee eegee jijjiiramti har'a wayyaa qabdi jedhee miseejjiin na rakkiftee arrabaan narra deemte waan namni amma lee ofiin hin haasoftu mucayyoon tun daa'ima maal isin eessatti eeydan kun ilma ofiitu argeen beekuu diimaa gurraachaa jedhaa jirtu mucattiin isinirratti argitanii beeytan isin ilmoo keessan kana bilbilaan wal quba qabna bilbila eeka argitanii beeytanii mire wal dubbisna sii galee kanaaf ani gizee sanitti jarjira sanitti aarii sanillee xallaqtu hin jenneen akka eega aarii keessaa ba'e eega miira keessaa ba'e ol qabee gaqqabe gallaalee ammallee haadhi duniyaa boru akiraan sobin sulxaanii kiyya wallaa ani mucattillee hin beekuu si beeka malee garuu la ani maal soba asli ani sobu abadan wallahi sobu maa namni na nyaachisullee sheeka dubbii tana walitti araarte amma carraa ishee shikaanii makka nuuf jarra karakkoon hin jiru yeroo qarshii